ኢትዮጵያውያንንና ደማችን ውስጥ አለና በጸብ ከመጡብን ደግሞ አጋላይ እንደወለየ ማለታችን አይቀሬ ነው። ዱተኛ ጀልቀባቲን Ministeerri muummee Abiyyi qaama waraanaaf dhufu kamuu waraanaan deebisuuf qophiidha jedhan. Abiyyi Ahmad kana kan dubbatan wayita waraanni kaabaa dhalachaa jirutti ture eessatti kana dubbatanii bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin godina Harargee Bahaa aanaa Cinaqsan irratti duula weerara daangaa mootummaan naannoo Somaalee bane hordofee raayyaan ittisa biyyaa ijaarsa seeraan alaa mootummaan naannoo Somaalee ijaare diiguun dhaga'ame. Ijaarsi seeraan alaa Cinaqsan akkamiin diigame gabaasa guutuu qabna. Oduu biraatiin gareen TPLF waraana guddaa gara Walqaayiititti sochoosaa jira jedhame. Tibbana wal dhibdee wayyaaneef bilchiginnaa jidduutti dhalate hordofee ammaas sochii waraanaa kaabaa jabaachuun himameera. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin waggaa tokko keessatti marsaa 3 ol Kaayiroo kadeeman pirezidaantiin Soomaaliyaa ammaas daawwannaa hojiitiif Ijiptii jiru jedhame. Daawwannaan ammaa kun wayita Soomaaliyaa fi Israa'el jidduutti muddamni hammaatetti dhagahame. Dhimma kanarrattis gabaasa guutuu qabna. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Odeeffannoo teenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiyyi qaama waraanaaf dhufu kamuu waraanaan deebisuuf qophiidha jedhan. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Itoophiyaan akka uummata walloo yoo jaalalaan itti dhufan jaalalaan simatu yoo lolaan itti dhufan immoo ofirraa dhoowwuudha jechuun kaleessa mirkaneessaniiru. Lolli misoomaa fi badhaadhinarraa nu danqa imala keenyaas ni dheeressa ka jedhan Abiyyi amma booda lola barbaaduu baannus garuu abbaa lolaaf dhufeef hin jilbeeffannu jedhan. Abiyyi Ahmad kana kan dubbatan guyyaa kaleessa naannoo Amaaraa godina Walloo Kibbaatti piroojeektii riizoortii Haraloogo yeroo eebbisiisanitti ture. Dubbiin isaanii kun yeroo biyya ollaa Eertiraa waliin muddamni cimee fi humnoota TPLF waliin dhibdeen dhalate guyyoota muraasa boodatti dhagahame. Ummati Walloo naannoo Amaaraa godinoota garaagaraa keessatti kan argamu yoo ta'u saboonni garaagaraa bakka itti nagaa waliin jiraatan jedhamuun ibsama. Waggoota muraasa darban garuu yeroo adda addaatti hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa haleellaa irra deddeebi'anii raawwachuun uummata Oromoo Walloo ajjeesaaf qabeenya isaanii mancaasaa turaniiru. Bulchaan Itoophiyaa kaleessa achi turan Walloon bakka argama qinyeetii muuziqaa afranii kan ta'e hammataaf daneessummaadhaan keessummeessuu waan danda'uufi jechuun dubbatan. Itoophiyaan akka Wallooyyeeti. Wallooyyeen jaalalaan yoo itti dhufan arhiibuu jedhee harka bal'isee fuula ifaatiin ni simachuu ni danda'a jedhan. Haa ta'u malee Wallooyyeen yoo isaan lolanillee lola hin barbaadu jedhee deebisa jechuun dubbatan. Kan nuti barbaannu isa jaalalaan nutti dhufe arhiibuu jennee fuula ifaatiin simachuudha afaan kaayuudha ka jedhan Abiyyi. Lolaan yoo nutti dhufan immoo akka Wallooyyeetti agaalaa jechuun keenya hin hafu jechuudhaan Abiyyi. ክቡራትና ክቡራን ኢትዮጵያ እንደ ወሎዬ ናት። ወሎዬ በፍቅር ሲመጡበት አርሂቡ ብሎ እጁን ዘርግቶ በፈገግታ መቀበል ይችላል። ነገር ግን ወሎዬ በጸብ ሲመጡበት አጋላይ ይላል። ጸብን አንፈልግም፣ ጸብን አንሻም። ጸብ ከልማት ጸብ ከብልጽግና ያስተጓጉላል፣ ጉዟችንን ያራዝማል። ምንፈልገው እንደ ወሎዬ በፍቅር የመጣውን አርሂቡ ብለን እጃችን ዘርግተን ስቀን በፈገግታ መቀበል ማጉረስ ነው። ነገር ግን ኢትዮጵያውያንንና ደማችን ውስጥ አለና በጸብ ከመጡብን ደግሞ አጋላይ እንደወለየ ማለታችን አይቀሬ ነው። በዚህም ምክንያት ጠላቶቻችን ስንስቅና ስንሰራ የደማችን ክፋይ ነውና ለአርሂቡ ዝግጁ መሆናችንን እንድታቁ
ስንጎነተልና ስንነካካ ደግሞ ኢትዮጵያውያንንና አጋለይ ማለት እንደምናቅበት እንድትገነዘቡ Bulchaan Itoophiyaa eebba kanarratti ergaadha maniin gorgoraatti piroojeektiin hawwataa akkuma ijaarame bakkeewwan Gadaamii Haayiq Isxifaanoosittis hojiiwwan hojjetamuu qabu jedhan. Ergaa gama miidiyaa hawaasaa isaanii irratti dhaamaniin miidhaga qabeenya uumama Walloo bu'uuraalee misooma ammayyaawaa fi sadarkaa idil addunyaa eeggate waliin piroojeektii of keessatti qabateedha jechuun ibsan. Piroojeektiin kun mootummaa fi damee dhuunfaa walitti fiduudhaan ijaaramuu isaallee dubbatan. Piroojeektiiwwan akkanaa wancii dabalatee bakkeewwan Itoophiyaa garagaraatti dura aantummaa bulchaa Itoophiyaatiin ijaaramaa jiru. Ijaarsa piroojeektii riizoortii Haraloogii eebbifame keessatti dureessi beekamaan Balaayinee Kindee hojii danuu hojjechuu ministeerri muummee Abiyyi dubbataniiru. Sababa kanattis riizoortii kana akka hoogganan murtaa'uu isaatu himame. Oduu biraatiin Godina Harargee Bahaa aanaa Cinaaqsan irratti duula weerara daangaa mootummaan naannoo Somaalee bane hordofee raayyaan ittisa biyyaa ijaarsa seeraan alaa mootummaan naannoo Somaalee ijaare diiguun dhagahame. Haaluma kanaan raayyaan ittisa biyyaa ijaarsaaf weerara seeraan alaa mootummaa naannoo Somaalee diiguun gaarii ta'e garuu ammoo yeroo baay'ee irra deddeebiin dogoggora raawwatamuutu jira jedhan jiraattonni naannoo sana jiran. Qabata naannoo walitti bu'iinsa bilisaa uumuu jedhuun mootummaan naannoo ganda Oromiyaa weerare akka gadhiisu godhamaa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa immoo ganda jalaa weerarameen ala ganda dabalataa gadhiisee duubatti akka siqu taasifamaa jira jedhan jiraattonni. Mootummaan naannoo Somaalee duubatti deebi'ee daangaa isaa irraa wayita taa'u mootummaan Oromiyaa immoo ganda jalaa weerarameef ganda dabalataa tokko dhiisee duubatti akka deebi'ee ibsu jiraattonni. Kun sirrii miti ka jedhan jiraattonni bakka walitti bu'iinsa irraa walaba ta'e uumuu yoo ta'e naannoleen lamaan qixa daangaa irraa fagaachuu qabu jedhan. Mootummaan naannoo Somaalee lafa Oromiyaa weerare qofa akka gadhiisifamu taasifameera. Naannoon Oromiyaa immoo lafa jalaa weerarameen ala lafa dabalataa irraa duubatti akka deebi'u gochuun gita kamiinuu sirriin ta'uu jedhan jiraattonni. Waggoota dheeraadhaaf mootummaan naannoo Somaalee aanaalee Oromiyaa garagaraa wayita weeraru akkanuma godhamaa ture jedhu jiraattonni. Kun mootummaa naannoo Somaaleetiif haala mijataa uumuu dubbatu jiraattonni naannoo sana jiraatan. Raayyaan ittisa biyyaa duubatti deebi'aa gaaf jedhu mootummaan naannoo Somaalee duubatti deebi'ee daangaa ofii irra ta'a. Mootummaan Oromiyaa daangaa Oromiyaa gadhiisee kiloomeetira hedduu duubatti siqaa jedhan jiraattonni. Akka kanaan gaafa raayyaan ittisa biyyaa deebi'ee bahe mootummaan naannoo Somaalee lafoota mootummaa Oromiyaa gadhiise duubatti deebi'e kana mara akka qabatu jiraattonni sodaa qabu. Kana irratti mootummaan Oromiyaa xiyyeeffannaa kennee humna guddaa bobbaasee daangaa hin kabachiisu kan jedhan jiraattonni. Kanaan faallaa mootummaan naannoo Somaalee hojiin isaa guddaan lafa Oromiyaa saamuu waan ta'eef hojii biraa dhiisee humna weeraree lafa Oromiyaa qabatu ijaarrachuu irratti xiyyeeffateera jedhan. Gaaf raayyaan ittisa biyyaa bakka sana gadhiisu Oromiyaan humna wayiitu hin bobbaastu milishootaatu qolachuudhaaf yaalaa jedhu jiraattonni. Mootummaan naannoo Somaalee immoo humna waraanaa guddaa bobbaasee lafa qabachuu irratti ciche jechuun himatu. Oduu biraatiin Gareen TPLF waraana guddaa gara Walqaayititti sochoosaa jira jedhame. Tibbana waldhibdee Wayyaaneef Biltsiginnaa jidduutti dhalate hordofee ammaa sochii waraanaa gamasii jabaachuun himameera. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa irraa jalqabee humnoonni TPLF kallattii adda addaatiin gara Walqaayititti socho'uu akka eegalan ibsame. Gareen hidhattoota TDF kan Wayyaaneedhaan ajajaman kun kallattiidhaan Walqaayit akka seenan ajajni kennamuu fi gabaasaaleen Baardaar irraa bahan ni mirkaneessu. Waraanni Wayyaanee gara Walqaayititti socho'uun wayita jabaatetti gabaasaaleen kun humni kun gara Walda'aaba Shiraaroof Suudaanitti sochii waraanaa wal fakkaataa godhaa jirus jedhame. Kana malees loltoonni waraanaa torbee dabre lola Tsallamtii irratti hirmaatan hedduun isaanii magaalaa Shiree keessa akka tursiifaman eerameera. Sochiin waraanaa kun kan hammaate torbeewwan dabre Tsallamtii keessatti waraanni gareewwan Biltsiginnaatiif Wayyaanee jidduutti dhalachuu booda ture. Waggaa lamaaf uummata miiliyoonaan kan duguugan mootummaan Abiyyiif gareen
Dabratsiyoon ammaas lola guddaa sanatti ummata deebisuu sodaan jedhu guddateera. Lolli torbeewwan dura Tsallamtii jalqabe sun naannoo Tigraay bakkoota hedduuttis kan babal'ate yoo ta'u ammallee sochii waraanaa hin dhaabbanne. Oduudhumaan wal qabateen guyyaa kaleessaa The Economist xiinxala bal'aa maxxanseen raayyaan ittisa biyyaa humna dabalataa guddaaf meeshaa waraanaa baay'ee gara naannoo daangaa Tigraayitti bobbaasaa jiru jedheera. Gabaasa kanaan humnoonni wayyaanee tibbana takkazee ce'uudhaan Walqaayitiif Tsallamtii to'achuudhaaf yaaluun haleellaa guddaa yoo baname kanaaf qophii ta'uu mootummaa federaalaa agarsiisaa jedha gabaasichi. Gaazexaan UK kun akka ibsutti taateen ammaa kun ammallee gama wayyaaneeti koriidarii Suudaan to'achuudhaaf fedhiin akka jiru agarsiisa. Haala jiru hordofuun raayyaan ittisa biyyaatis loltootaaf meeshaa waraanaa baay'inaan gara daangaa Tigraayitti sochoosaa jira jedha gaazexichi. Gaazexaan kun ji'oota duraas gabaasa wal fakkaataa hojjetee tureen humnoonni wayyaanee Faannoo, Waboo fi Eertiraa Suudaan keessatti marii gaggeessuu mirkaneeffadheera jechuun gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduu biraatiin waggaa tokko keessatti marsaa 3 ol Kaayiroo kan deeman pirezidaantiin Soomaaliyaa ammas daawwannaa hojiitiif Ijipti jiru jedhame. Daawwannaan ammaa kun wayitaa Soomaaliyaa fi Israa'el jidduutti muddamni hammaatetti kan dhaga'amedha. Haaluma kanaan pirezidaantiin Soomaaliyaa Hassan Sheikh Mahammud hariiroo dippiloomaasiitiif tumsa tarsimoo biyyoota lamaan jidduu jiru cimsuuf galgala edaa magaalaa guddoo Ijipt Kaayirootti daawwannaa ofiisaa eegaluu viillaan beeksise. Sagantaa guddaa Aljaziiraa Fooram irratti argamuudhaaf Dohaa yookaan Kaataar kan turan Hassan Sheikh akkuma waltajjii Aljaziiraa xumuraniin gara Kaayirootti qajeelan. Pirezidaant Hassan Sheikh Mahammud turtii isaanii Kaayirootti taasisaniin gita isaanii kan Ijipt pirezidaant Abdul Fattah al-Sisi waliin walga'ii barbaachisaa tumsa gadi fagoo uummattootaaf mootummoota lamaan jidduu jiru cimsuu dhimmoota tasgabbii nagaa fi nageenya daandiiwwan daldalaa barbaachisoo naannichaatiif addunyaa mirkaneessuu danda'an irratti ga'ee Soomaaliyaatiif Ijipti taphachuu danda'an irratti ni mari'atu jedhamee eegama. Imalli pirezidaantii kun qaama daawwannaa hojii wal duraa duubaan biyyoota addunyaa tokko tokko keessatti taasifamu yoo ta'u tumsa damee adda addaa cimsuu dantaa biyyaalessa Soomaaliyaa guddisuuf tokkummaaf walabummaa Soomaaliyaa eeguudhaaf tattaaffii taasifamu irratti xiyyeeffataa jedha viillaan Soomaaliyaa dhimma kanarratti eda ibsa baase. Pirezidaantiin Soomaaliyaa dhibdee Soomaaliyaa furuu dadhaban kun haala kanaan yoo gara Ijipti qajeelan inni ammaa kan jalqabaa miti. Hassan Sheikh Mahammud waggaa lamaan arraa wayita Itoophiyaan Somaalilaand waliigaltee mo'uu mallatteessitu biyyi inni jalqaba daawwate Ijipti yoo taatu sana booda Kaataar itti aansee ammoo Eertiraa ture. Waliigaltee mo'uu sana hordofee bara 2024 yeroo 3 ol Kaayiroo kan deeman Hassan Sheikh Mahammud haaluma wal fakkaatuun bara 2025 illee yeroo 3 caalaa Ijipti daawwataniiru. Yeroo 10 caalaa immoo ministeerota isaa gara Kaayirootti erganiiru. Hassan Sheikh fakkeenyaaf ammajjii 2025 pirezidaant Hassan Sheikh Mahammud gara Kaayirootti deemanii pirezidaantii Ijipti Abdul Fattah al-Sisi waliin walga'ii gaggeessanii turan. Yeroo sana muddee 2024 isaaf Abiy Ahmad Ankaaraatti araaramuu hordofee Ijipti waan muufatteef ishee araarsuudhaaf garas deemanii jedhu xiinxaltoonni. Itti fufee yeroo lammaffaadhaaf adoolessa 2025 keessaas daawwannaa gaggeesseen pirezidaantichi magaalaa Al-Alameen daawwachuudhaan dhimmoota hariiroo gama lamaanii irratti al-Sisi faana dubbatees ture. Haaluma wal fakkaatuun sadaasa 2025 jechuun waggaa tokko keessatti marsaa sadaffaadhaaf daawwannaa dhiyoo taasisanii turan. Daawwannaan eda amma Ijiptitti taasisan afraffaa ta'uu isaati. Daawwannaan edaa kun ji'a 4 keessattis yeroo lammaffaatiif taasifameera akka jechuuti. Imalli ammaa kun wayita muddamni cimaan Soomaaliyaa fi Israa'el jidduutti hammaatetti ammoo dhaga'ame. Dhuma muddee 2025 Israa'el Somaalilaandiif beekamtii kennuu hordofee Soomaaliyaan dhimmicha mormuudhaaf gama dippiloomaasiitiin dhiibbaa godhaa jirti jedhamee amanama. Kun ta'us garuu qondaaltonni Soomaaliyaa bara 2024 mootummaan Itoophiyaa Somaalilaand waliin waliigaltee mo'uu mallatteessinaan Itoophiyaa arrabsaa turan beekamtii Israa'el Somaalilaandiif kennite irratti yoo arrabsoo yookaan Israa'el arrabsan bal'inaan hin mul'anne. Dhimma kanaan wal qabatee wanti amma Hassan Sheikh Mahammud gara Ijipti deemaniif tokko ammoo Israa'el galaana Somaalilaand irra akka hin dhufne yookaan waraanni Israa'el akka achi hin dhufne waliin haa ittisnu jechuun al-Sisi kadhachuuf ture jedhu xiinxaltoonni. Kun immoo balaa naannoo daran hammeessaan sodaa xiinxaltootaati. Yeroo gaarii.